Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka moltan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa Barakaa odeeffannoo guyyaa har'aa qabannee dhufnee simbiraan keenya tamsaasa keenya karaa yuutuubaatiin sabskiraayib gochuun hordofaa isiniin jenna. Odeeffannoo guyyaa har'aa hangafoota isaanii isin yaadachiifna. Koreen dhaabbii wixinee labsii mana murtii shari'aa federaalaa fooyyessuuf qophaa'e irratti marii hawaasaa geggeessuu eegale. Finfinneetti har'a irraa eegalee lakkoofsi gabatee konkolaataa haaraan kennamuu eegaleera. Waxabajjii 4 bara 2018 sagantaan hundeeffamaa fi jalqabsiisa galmee miseensummaa kaawunsilii dargaggoota musliimaa aanaa Shabee Somboo geggeeffame. Oduu biyya alaatiin Iraan hulaa Hormuuz guutummaatti cufuu beeksifte. Ameerikaan halkanarraa cimsitee Iraaniin rukutti jedhan. Kunneen hangafoota oduuti gara bal'inaatti darba. Koreen dhaabbii dhimmoota seeraa fi haqaa mana maree bakka bu'oota uummataa wixinee labsii mana murtii shari'aa federaalaa fooyyessuuf qophaa'e irratti marii uummataa ifatti geggeessuu jalqabeera. Mariin kun yaadaa fi galtee uummataa walitti qabuuf kan kaayyeffate yoo ta'u, fooyya'insi labsichaa sirna haqaa cimsuu keessatti gahee olaanaa akka qabu marichaan eerameera. Labsii kana fooyyessuuf qorannoon bal'aan yeroo dheeraaf geggeeffamaa kan ture yoo ta'u, adeemsa kana keessatti muuxannoowwan biyyoota adda addaa irraa argamanis qorannoo keessatti hammatamu odeeffannoo mana maree bakka bu'oota uummataa irraa argamee ni mul'isa. Dhimmoonni gaa'ilaa yookaan nikaahaa, hiikaa gaa'ilaa, mirga dhaalaa mirkaneessuu fi qoodinsa qabeenyaa bal'inaan wixinee labsii kana keessatti akka ilaalamu ibsameera. Marii kana irratti pirezidaantiin mana maree ol'aanaa dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa Dr. Kabaja Sheekh Haji Ibrahim Tufaa dabalatee hooggantoonni olaanoo fi ogeeyyiin mana maree waliigalaa dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa argamaniiru. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti har'a irraa eegalee lakkoofsi gabatee konkolaataa haaraan kennamuu eegaleera. Hojii gaggeessaa olaanaan abbaa taayitaa eeyyamaa fi to'annoo konkolaachistootaa fi konkolaattota magaalaa Finfinnee obbo Zagayyee Balaayiner ibsa kennaniin guyyaa har'aa waxabajjii 4 bara 2018 irraa eegalee lakkoofsi gabatee haaraan konkolaattota magaalattiitiif kennamuu akka jalqabu ibsaniiru. Haaluma kanaan konkolaachistoonni galmaa'anii eeggachaa turan dameewwan itti galmaa'an irraa bilbilli bilbilamee fi akka fudhatan eeraniiru. Gabateen kun koodii idil addunyaa ET jedhamu of irraa kan qabu yoo ta'u, lakkoofsi gabatee haaraan kun kan kennamu konkolaattota haaraa qofaaf ta'us dubbataniiru. Gama biraatiin warra lakkoofsa gabatee moofaa fayyadamaa jiran ilaalchisee gara fuulduraatti ministeera geejjibaa fi loojistikiitiin kan ibsamu ta'uu isaa hubachiisaniiru. Oromiyaatti kaawunsiliin dargaggoota musliimoota naannoo Oromiyaa guyyaa har'aa godina Jimmaa aanaa Shabee Somboo masjida Fatiitti haala hawwataa fi adda ta'een bakka ulamootaa fi keessummoonni gurguddoon godina Jimmaa fi dargaggoota gandoota aanichaa irraa argamanitti hundeeffama kaawunsilii geggeesseera. Dhuma irratti dargaggootni gandoota 22 aanichaa irraa argaman fuulduratti dargaggoota jajjaboo kaawunsilii dargaggoota musliimaa aanaa jaraa hoogganan dargaggoota 5 filachuun sagantaa goolabaniiru. Dargaggoonni filamanis tokkoffaa Saabit Olii dura bu'aa, lammaffaa Iliyaas Xaalib itti aanaa, sadaffaa Akmal Shariif barreessaa, afraffaa Mubaarak Aliyyii miseensa yoo ta'u, shanaffaan Nuraddiin Biyyaa miseensa ta'uun saganticha goolabaniiru. Dargaggoonni filamanis amaanaa itti kenname galmaan ga'uuf muudama kana fudhatanii waadaa seenanii jiru. Odeeffannoon biyya keessaa kana yoo ta'u, gama oduu biyya alaattiin darba. Haleellaa Ameerikaan raawwatte hordofee Iraan hulaa Hormuuz irra deebiin guutummaatti cufuu beeksifte. Haaluma kanaan waraanni Iraan naannawa qarqara galaana hulaa Hormuuz guutummaatti akka cufamu kan murteesse yoo ta'u, sochiin dooniiwwan boba'aa fe'anii fi daldalaas akka ugguraman ajaja dabarseera. Ameerikaan haleellaa qilleensaa Iraan irratti raawwachuu hordofee waraanni Iraanis humnoota Ameerikaa naannawichatti argamanitti haleellaa deebii ta'a jedhanii tilmaaman raawwachuu miidiyaaleen Iraan gabaasaniiru. Loltoonni Ameerikaa Iraan haleeluu qophii ta'uu isaanii pirezidaantiin Ameerikaa kan eeran yoo ta'u, amma gatii kaffaluu qabdu jechuun akeekkachiisaniiru. Gama biroon waraanni Israa'el Libaanos irratti haleellaa raawwachuun kan itti fufe yoo ta'u, kutaalee kibbaa fi naannawa Bakaabal jedhamutti haleellaa raawwatameen miidhaan cimaan qaqqabe jechuun FMCtu gabaase. Gama
biraatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp kamisa har'aa akka ibsanitti Ameerikaan halkan har'aa haleellaa cimaa Iraan irratti raawwatti jedhan. Waraanni Ameerikaa Iraaniin halkan har'aa cimsee ni rukuta jedhan. Tiraamp barreeffama miidiyaa hawaasaa ofii isaanii Truth Social irratti barreessaniin akka ibsanitti haleellaa Iraan irratti raawwatan hammeessuuf dhaadatan. Tiraamp humnoonni Ameerikaa yeroo dhiyootti bu'uuraalee boba'aa biyyattii ijoo ta'an akka qabatan himaniiru. Tiraamp dhaabbilee boba'aa Iraan qabachuuf boba'aa fi gaazii ishees akkuma kan Venezuelaa guutummaatti to'achuuf kakataniiru. Odeeffannoon guyyaa har'aatiif qabnu kanuma. Kallattii tamsaasa odeeffannoo keenyaa yeroo hunda akka isin bira ga'uuf YouTube fi TikTok irratti follow subscribe gochuudhaan hordofaa isiniin jenna. Tamsaasa Islaamaa miidiyaa barakaa madaasa biidhaa kan nu qabnu harkaa kirmaadii isaatii bu'ee gaara dakaa tamsaasa Islaamaa miidiyaa barakaa.